Bakki isin taa'aa jirtan aduu keessa, danfa keessa taa'aa jirtan. Aarrii fi awwaarri qoma nama Rabbitti amanee keessatti ima waliin geenye jedha Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Laa yajtamicu abadan jedhan Rasuulli, waluma simu, walumatti hin dhufu jedhan. Awwaarri karaa Rabbii keessatti qoma nama muslimaa, nama mu'minaa seenee fi aarri ibidda jahannam qoma tokko keessatti walitti hin qabamne jedhan Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Guyyaa har'aa lafti isin irra teessan awwaara, simannaan keessan kiiloomeetirii meeqa magaalaa kanaan ala bahee simannaa gaafa gadaa Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam Madiinaa dhaqqaban sunnama isaanii simattan. Jasadaa fi foon keenya kanaa miti, lallaafaa daciifa kanaa miti. Sunnaa isaanii jaalattanii, Rabbiin jaalattanii, jaalala saniif aduu kana keessatti qaqamtanii har'a ooltanii, aduun ibidda jahannam, aduun guyyaa qiyaamaa jismii keessan hin argatin. Daqiiqaa 10 ibidda isin keessa taa'aa jirtan kana keessa taa'uu hin danda'uan, hin dandeenyu, teenyeellee beeyna. Garuu ibidda kana keessa dhaabbattanii akka waan nama gaaddisa keessa jiru, laga keessa jiruutti dheebottan. Rabbiin waa warra dheebotee rahmata isaa keessa, araarama isaa keessaa quubsee obaasisa. Rabbi isin haa obaasu, Rabbi isin haa obaasu. Harargeen yooma wal dheebotaaf ta'e malee, jaalalumaa fi tokkummaa walitti hidhuuf ta'e malee, Harargeen biyya hanqina ulamaa'a, hanqina goototaa, hanqina hayyootaa, hanqina du'aatota gurguddaa qabaattee nun affeerre. Biyya Harargee wayta dhufnu waa fudhachuuf, gorfamuuf, waa irraa qabsiifatuu dhufna malee Harargeedhaa waan Harargeen hin qabne kennuun dhufnu. Beekumsi as jira isin bira, qaroominni isin bira jira. Daa'ii qacalee yeroo ammaa Harargee nuu kennitee Oromiyaa nuu sochoosaaru keessaa tokko obboleessa keenya, saahiba keenya Ustaad Hakiim. Mee yeroo takka takbiiraa naa jedhaafi. Nama afaan dargaggeessaa beeku, nama afaan waaqi'a zamanni itti jiru beeku, marfee zamanaa wal qabsiisee itti nama waraanuu beeku Rabbi isinii kenne, isin keessaallee Rabbi nuu kenne. Allahu akbar! Dhaamsi gabaabaan, ibidda kana keessatti sa'aatii dheeraa isin gubbaa gaaddisa keessa dhaabbanneen haasofnu, majlisni bulchiinsi, hayyoonni fuuldura kana teessan, warri sagantaa kana qindeessitan hundi keessan Rabbi isin haa galateeffatu. Qaama nageenya irraa qabee warra sagantaa kana kaleessa, dheengadda, ji'a har'aa irraa qopheessuu eegalerraa cufa keessa waan jaalatu Rabbi isinii haa kennu. Dhaamsi gabaabaan daqiiqaa asirra jiru tana gubbatti dhaammadheetiin bu'uu barbaadu, culuwwul himmaa. Culuwwul himmaa jechuun mul'ata. Mul'achuu fi mul'anni gargara. Gariin namaa mul'ata qaba. Gariin namaa mul'achuu barbaada. Hedduu warra mul'atuu fedhuu warra mul'ata qabuu miti. Mul'ata qabaachuu fi mul'atuu jaalachuun gargara. Ilmi namaa kun aqliin lamatti qoodamti aqliin. Uquulun tahuumu hawla alhashi wa uquulun tahuumu hawla al'arshi. Aqliin takka aqlii gaddeebitee hojii gadhee, hojii gowwaa, hojii fokkattuu hojjettu. Ta wanni isiin irra naannoftu naannoo garaa, naannoo mana fincaanii irra achi hin siidhe. Aqlii mana sadi jiddutti umriin irraa dhume. Manni tokko mana waa irraa hojjetatu, manni lammaffaan mana irraa waa nyaatu, sadaffaan mana fincaaniiti. Aqlii hedduu Rabbi tanatti goolabe. Aqliin lammaffaan uquulun tahuumu hawlal arsh. Kun rajulan rijluhu fi thara wa haamatu himmatihi fi thurayya. Nama miilli isaa ardii torbanii gadi jiru, ka mataan isaa samii torbanii ol jiru tahi jedhan. Akkas ta'uuf immoo jalqaba an taquula laa ilaaha illa Allah. Dura dursoo laa ilaaha illa Allah jetteeti gara arshii imalta. Namtichatu Ameerikaa turee gale na fakkaate. Gaafa inni ganda isaatti deebi'u. Sheeka isaa ka taa'ee Sahiha Bukaarii qaraasisurra dhufe jedhan. Yaa sheeka, addunyaan guddattee dagaagdee, qaroominni isii fagaatee, teleskooppii yaabbatteeti addunyaan ji'a gubbaa baate, isin haga har'aa teessanii Bukaarii maqaraasiftanii jedheen tuffatuu barbaadeeti, inni xiqqeessuu barbaadeeti mataa gaccabsuuf. Warra qaroomina meeshaa fi uffataaf carqitti fassaree jira, warra qaroominni isa biratti birrii lakkaa'uu qofatti deebi'e. Jennaan waan jedhanii sheeyni, "Dhaalika makluuqun wasala ilaa makluuq." Ji'a gubbaa bahuun yoo ka jiraatu ta'e, makluuqumatu makluuqa gubbaa bahe malee wanni haarofni dalagame hin jiruu jedheen. Nuti immoo Sahiha Bukaarii qaraaneeti Khaaliqa bira gahuu barbaanne jedheen arshiin. Garuu beeytaa jedheen, ka bakka lameenittuu kasaare nu osoo hin taane sihii kana jedheen. Faranjii wajjinillee ji'a gubbaan baane, nu wajjinillee Bukaariin qaraane jedheen zeerotti isa deebise. Qaroominni akka faranjiin tokko jedhe, nuti warri Ameerikaa jiru qaroomni yoo jennellee haga har'aa waan farshoo dhuynuuf, badii adda addaa keessatti waan kufneefi mul'ii gadi dhoqqee keessa jirraa. Osoo mul'ii olillee ji'a gubbaa baanee jennee himne, mul'ii gadi dhoqqee keessa jirra jedhe. Dhoqqee keessaan baane haga har'aa. Mallaqa isaatiin bitee namni farshoo dhugee dhoqqee keessatti jigu qaroomina keessa jira jedhamee beekamaa? Aqlii, qaroominni mul'ata fagoo qabaatuun, mul'anni fagoon jalqaba laa ilaaha illallah irraa dhufa. Namni laa ilaaha illallahdhaan waliin argatiin nama hurriin itti marsite, osomaa dhama'u duniyaa tanarraa gala, gaafa galellee ibidda jahannam seena. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Laa ilaaha illallah kalimaa tana jabeennaan hin fudhatan, qabeenyaan hin fudhatan, bareedumaan hin fudhatan. Wamaa kaana linafsin an tu'mina illaa bi'idhnillaah. Gubbaa sanii sartifikeenni sii kennama. Laa ilaaha illallah lafarraan fudhattu, jabeennaan hin harkifattu. Ummata Muhammad ta'uun qaroomina, guddina, jabeenna mootiin addunyaa kana dhabamarraa argamsiise, kawnii addunyaa dhabamarraa fideetu namaa qooda malee, laa ilaaha illallah hiyyummaadhaan osoo dhukkee taate, yeroo namni harka kee fuudhu harki keellee osoo ka nama ciru ta'e, fuulli kee ka cittaahee nama sodaachisu ta'e, osoo hiyyummarraa guyyaa lamaa sadii ka waan nyaanne illee hiyyoomatte ta'e, huccuun jismii keetirra ka ciccitu ta'e, laa ilaaha illallah qabaannan dureessi si baase hin jiru ardiif samii keessatti. Mul'ata yoo qabaatte of qofaaf hin jiraattu. Horiin aanan ofii dhuguuf hin mirgu. Mukni firee ofii nyaatuuf hin margu. Bishaan of dhuguudhaaf hin yaa'u. Aduun ofii ifuuf hin baane. Addeessi ofii calaqqisuudhaaf hin calaqqoofne. Martuu ka biroo tajaajiluuf. Layni of dhuguuf hin yaa'u, ka biroo tajaajilee mirgisiisuu dhufe. Gaafa mul'ata qabaatte, gaafa mul'anni si bira jiraate, bakka irraa dhufte beeyta. Waan dhufteef beeyta addunyaa tana. Bakka deemuu deemtullee, bor maaltu akka si eeggatullee beeyta. Yaa ummata Muhammad, guyyaa qiyaamaa Rabbi Nabi Muhammadii wajji isin haa kaasu. Warra 70,000 osoo azaabaa fi hisaabni isarra hin jire jannata galu san keessa Rabbi isin haa galchu. Quuqaa isinit jirtu, rakkoo isinit jirtu Rabbi isinirraa haa buqqisu. Gaafa ardii tanarraa kaatanii galtan, yeroo sagantaan kun xumuramu, rakkoon teeta duniyaaf akiraa Rabbi sirraa haa xumuru. Waan milkaa'ina jedhame guutuu Rabbi sii haa kennu. Ilmi namaa nama ka jedhamuun gaafa duniyaa tana gubbaa jiraatu, addunyaa biraa, dhaloota biraa, seenaa biraa, ashaaraa bareedduu addunyaa tana gubbaa kaa'ee gaafa deemerraa namni namooma guuta. Namni of qofa gabbisee, of qofa obaasee, of qofaaf mana ijaarratee, of qofaaf of uffatee, osoo addunyaa tanatti firee takka hin buufne deemu, reeffi isaallee wayita siree janaazaa baatanii qabrii geegessan ni ulfaata. Gaafa tasirraa deemtu addunyaa yoo siin boohin. Haga ati asirra jiraattee sin jaalanne jechuu. Ilmi namaa kun lama. Tokko nama addunyaa tanatti bu'aa buusu. Firee wahii addunyaa tanarra kaahee dabru. Tokko ka addunyaa tanatti ba'aa tahee. Namni lamuma. Tokko ka yoo inni du'e eenyu bakka nuu bu'a jedhanii jala cinqamanii fi tokko immoo osoo nurraa du'e jedhanii itti cinqamani. Lamaan san keessa ati kaminni? Lamaan san keessaa iddoon kee eessa? Dhagahu jirtaniimi? Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, innama addunyaa li arba'i nafar. Addunyaan tun, jiruun tun namuma afur qofarra dhumte jedha Rasuulli. Tokko rajulun aataahu Allahu maalan, tokko nama Rabbi qabeenya itti dhangalaasee, qabeenya isaa kennee, haala isaa mijeessee, karaa khayrii keessatti, karaa ilma namaa tajaajiluu, of ijaaruu, addunyaa ijaaruu, aakiraa ijaaratuu keessatti xumure. Sun warra milkaa'e jedha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tokkommoo rajulun nama Rabbi qabeenya isaan kennin, ka osoo Rabbiin akka ebalutti naa kenne, khayrii inni ittiin dalage, seenaa inni ittiin hojjate san hojjadhee duniyarraa deema jedhee dharra'e. Fahumaa fil ajri sawa, jarri lachuu mindaa keessatti, badhaasa keessatti wal qixa jedhan Rasuulli. Inni lammaffaa nama Rabbi qabeenya isaa kennee, haraama Rabbiin jibbe, seera Rabbiin seerate ittiin cabsee, ilma namaa ittiin boochisee, ilma namaa ittiin duyda gad cabsee, waan haraama jedhamu hunda ittiin dalagee, quufee, nyaatee, ittiin bashannanee duniyarraa dabre. Kuni warra kasaaraati. Ka lammaffaa ammoo yookiin inni afraffaa nama Rabbi qabeenya isaan kennin, ka osoo Rabbi qabeenya naa kenne akka ebalu ittiin baalage, ittiin fokkate, bakka inni ittiin dhaabbate kana dhaabbadha jedhee itti dharra'e bakka hamtuu. Fahumaa fil wizri sawa, jari lachuu musiibaa keessatti, khasaaraa keessa wal qixa jedhan Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Khasaara كما قال عبد الله بن مبارك. عبد الله بن مبارك maal jedhe من أتباع التابعين؟ كم من عمل كبير تصغره النية وكم من عمل صغير تكبره النية. Hojii xixiqqoo meeqa ka yoo achi ilaalan hin mul'anne, niyyaan isaa, fedhiin isaa, ikhlaasni inni Rabbi biraa qabu isaa guddifte jedhe. Hojii gurguddaa meeqa ka bakka hundaa mul'atu, sababa inni niyyaa fokkattu, mul'ata fokkattu, karoora fokkattu, istiraateejii fi pilaaniin isaa gabbu'aa ta'e, sababa saniif jecha Rabbiin hojii isaa ajjeese jedhe. Ilmi namaa kun saditti qoodan. Tokko ka addunyaan tun addunyaa quban qabne, ka addunyaalleen isa quban qabne. Nama lafti yoo bariite ka'ee nyaata ni dhuga, warra reef isiniin jedhe ka mana sadi jiddutti umriin isaa dhume sanin beeytaniimi, ka bakka dalagaa, bakka irraa waa nyaatu, bakka itti galabbatu shintibeeti jidduu kanatti warra dhume, warra gaafa duniyarraa deemu shintibeetii inni guutee fi surree fi jaakettii fi kootiin inni uffatu qofti addunyatti irraa hafu, ka buddeena qofarraa du'u, ka dhaloota seenaa qaburraa hin duune, ashaaraa bareedduu ummataa hojjete sanirraa hin duune, addunyaallee quban qabu, addunyaalleen isa quban qabdu. Lammaffaan nama addunyaa quba qabu, ka addunyaan isa quban qabne. Sun kaminni? Nama waan addunyaan itti ooltu guutuu beeku, oduu addunyaa, ajandaa addunyaa, zambiila oduu jechuu dandeetta. Afaan birootti yoo jijjiirre, zambiila oduu, zambiila ajandaa, bakka akka tiisisaa bakka hundaa mul'atu, akka saree raqa hundarraa dutu, ka bakka gadhee fi bakka fokkattuu hundatti argitu, bakka dhiiga namaa dhuguu, foon namaa nyaachuu, nama hamachuu, ganda keessa deemee sihrii falfalaan nama ilma namaa dararuu, akka tiisisaa bakka hundaa mul'atu, ka qabeenya ummataa nyaatu, ka kiisii ummataa harka naqee ummata hatu, ka nageenya ummataa jeequ, warra ajandaa qofa osoo hordofu. Akka Doktor Aayid Alqarniin jedhe, nama garii Rabbiin ardii miila jala jirtu tana fuudhee mataa gubbaa kaatee, ardii cinqaa duniyaa guutuu isa mataa gubbaa qaba. Cinqaa keessatti illee isa hirmaata, coggaarraallee, dhukkuba coggaarraatiin illee isatu duniyaarraa gala. Kuni irra hedduu waan ardiin tun guuttamteeni.